እሺ መተናል መተናል ዛሬስ መጣ እኮ akkasuma finnee dhufne sagalee ayyuudha jechuudha. Sagalee ayyuu maa fidde jettanii duula gurguddaa yookaanis immoo koomentii jajjabaa barreessaa turtan jechuudha. Ani nama koomentii keessaniif dantaa qabu miti, nama koomentii keessaniif bakka kennu miti. I don't care about it. Kanaaf jennaani an nama kabajee jiraatudha. An nama wajjin walii galee buluudha waan ta'eef ani koomentiin keessan dantaa ittiin godhadhu. Maa ayyuu wajjin wal bartee kana kanaafitu inaaffaan hin jiraa miti, inaaffaati isin kuta silaa ijoollee keenya jechuudha. Sababii kanaatiifitu natti naaftaniituma ayyuudhaan wal bartee maadaxxee dubbistee otoo ni jirru kana inaaftaniitu lafa lafaa yookaanis immoo of keessa achii gadi diddigaa turtanii jechuudha. Ani koomentii gaggaarii hidhadheen jira yuutuubii irratti silumayyuu jechuudha. Koomentii babbadaa saree minaamin jechoota babbadaa hidheen jiraan. Jechoota babbadaa hin barreessita malee as jalatti na jalatti hin argitu. Delete godha yuutuubiin iyyuu jechuudha ofiisaati. Kanaaf jennaan harka keessanii dhophitanii barreessaa ooltan ilaa kunoo laala. Warroonni koomentii babbadaa barreessaa ooltanii kunoo ilaallachuu dandeessu hin jiru jechuudha kan keessa. Koomentii gaggaarii bicha hambisee jira. Koomentii 70 wayitu hafee jira natti fakkaate, kun koomentii 73dha. Akkasi koomentii 73 kana keessaa koomentii tokko qofan isinii dubbisaa. Kuuwwan illee boontuu gaggaarii barreessitanii hedduu tokko galatoomaa naaf jiraadha. Koomentii kana hedduu tokkon jaaladhe jechuudha. Koomentiin kuni dhugaa waaqayyoo nama hunda keessaa baay'ee tokko si natti toltaa baga daxxee gaafatteette hedduu tokko galatoomi. Ati yaada kiyya naaf hubattee jirta. Akka ati yaada kiyya naaf hubatte, waan itti yaadde, waan itti itti dhiphatte jechuudha. Rabbiin yaada kee siif haa hubatu. Rabbiin yaada kee jechuudha siif haa guutuun siin jedha. Anillee sin beeku nan beektu. Garuu akkasumatti koomentii keetu laphee naa ate, dhugaa rabbi koomentii keetu laphee naa ate, hedduu tokko natti tole, hedduu tokko na gammachiise jechuudha. Galatoomi lubbuu tiyya, dhugaa rabbi naaf jiraadhu. Rabbiin baqa waan sin jedhu hin qabu. Rabbummaan waan itti yaadde yoo biyya keessan jirtu rabbiin milkooftee akka dalagattee biyya keetti galtu rabbi si haa taasisu sin jedha. Okay, abbaan kanaa immoo jechuudha us hoolaa dullatti jettee eenyu jedha maqaan isaa? Jamaal Walloo Saniila Musliima Jamaal Walloo, Jamaal namni jedhamu Musliima sanuu Walloodha. Okay. Rakkoon qabu oolaadha miti, dullattiidha, dullattiidha. Okay, sirriidha, dullattiidha, dullattummaa amma dullattiidha. Maaliif siin nan caala ka ilma qaba, abbaa manaa qaba, maatii qaba, saniifiyyuu dullattiidha, hinaaftu mortuudha ishee, ati mortuu inaaftu, inni naafte nan hinaafe hin jettu, situ sobu atuu sobduudha naan jetti boontuun asitti, atillee sobduudha itti sobduudha. Rakkoon qabu nama nu battanii waan nama nu banneef utuu viidiyoon ilaalin koomentii barreessutti argisin fiiga. Kanaafi koomentii gaggaarii barreessitanii jirtu asitti, galatoomaa hundi keessa warroonni koomentii gaggaarii barreessitanii. Maalumaaf iyyuu haqameen jiru koomentiin keessanii. Akkasiin isinin jira, kabajamtootaaf jaallatamtoota keenya, sagalee ayyuullee isiniif hin galcha viidiyoo keessatti, haga dhumaatti na faana ta'a baay'ee. Amma na aarsitee ijoolleen koomentiin kun illee na aarsitee jechuudha, na boosisaa oolte iyyuu, har'a guyyaa guutuu bo'aan oolee iyyuu koomentii isaanii ilaalee naasa addabaa oolanii jechuudha. Warri koomentii, warri mataan isaanii qollofame, warri mataan isaanii cufamaa jechuudha, warri mataan isaanii mukayyifa mana kanaatitti alba'e na fakkaata. Mukayyifa mana kanaatitti alba'e, yeroo tokko tokko mukayyifa mataatti nama alba'a. Mataan isaanii qollofamaadha dhufanii koomentii jalatti na arrabsu isaanii bu'aa oolee sodaadhe. Dhugaa sodaadheen bu'aa oolee iyyuu, dullattii fanaan jedhani, jaartii fanaan jedhan, ati miidiyaarra maaliif jetta, miidiyaarra hin galtuu fa'aa ol galtee ijoollee fa'aan guddifattuu naan jedhan. Kana isaantu mataa koo na tuqee bar na boochisaa oolee iyyuu, bara ani lafa boo'aan oole bar dhokadhe. Ani yoo namni na arrabse nan boo'a yookiin boo'uu la ana mala koo isin itti muullee iccitii isin qabadhuu mitii, sila rabbuma na keessa kaa maaliin daanqoma maaliitu na keessa haadhaa jedhi ani. Iccitii kana maa innumti na keessa haadhu, maa inni daanqoma wayin na keessa raa hin jedhe, kan iccitii namaa babaasu ani iccitii ayyuu fide, iccitii sa'idoo fide, amma immoo kan eenyuu fiduu eeda laata? Amma kan eenyuu fiduu eeda iccitii kan maa hin daanqoma garaa keessa na jiraan jedhe, anaa unaa galuu didee mijoo dhugaa qabdu, dhugaa qabdu na nyaatu. Ammas hin sodaadhe qaama ija keessa wal ilaallaa ree, maa ija keessa isin ilaalu, amma dabbate sammuun qabdanii isin iyyuu anumaa wajjin sammuu dhabdanii, isin anumaa wajjin sammuu dhabdanii jedha kan na arrabsite. Amma uganaan fida kaa, sagalee ayyuu hafee jira bar, sagaleen ayyuudha nan fida kaa isin dhageessisa dhumarratti. Maali isinin jedheen dhugaa rabbii maa mataa nama hiituu mataan keessan haa hidhamu. Maa inni isin ijoollee nama seetanii yeroo jala deemtan nama arrabsitan. Nama guddaa dha'ee dullattii dha'ee dhugaadha dullattii namaa haadha ilmaati haadha dhiiraati. Amma jireenyumatu biyyaa nu baasee abbaa koo amma biyyarraa fagaannee malee ilma tokkoon hafne malee dhugaa silaa gara ijoollee sadii qabna hiriyoonni koo iyyuu ijoollee sadii qabu. Silaa dullattiuma laalaala dullattiima dhugaa maa haadha dhiiraati ilmi kiyyayyuu guddatee ilmi kiyyayyuu guddatee jira. Isin inaaffaadha naan hin jettanii ani inaaffaa maaliiti abbaa manaa kiyyayyuu wabbi wajjin wal barsiiseen jira hoo. Inaaf ta'in inaaf eenyutti inaafaani ayyuutti inaafaayi. Maali gaa maalifan inaafa dhugaan inaafu bareedduudha bar mucayyoon haa heerumtu Sa'idoonis bareedaadha haa fuudhu shabalaa fakkaata bar moluu ta'e malee Sa'idoon moluu ta'e malee shabalaadha bar maali warra ijoollee warra isin warra koomentiin caala sa'oo Sa'idoonis warra koomentiin caala dhugaa isa dullatti jette saree sana fa'aa jamaali jamaal walloo sana fa'aan caala dhugaa Sa'idoon. Dhugaa soo walitti hin dhuftan moluu ta'e malee maal ta'e Sa'idoon hin bareeda. Wayyine ijoollee keenyaa dhugaa amma dullattii naan jettanii ijoo dhugaa maa dhuguma dullattii dhoo maa baran qabaa dhugaa arguman dhaladhee yuutuubii kanarra fiiga arguman dhaladhee feesbuukii irra fiiga dulloome anu ijoo nan galchitaniis. Isin maana galchuu diddan yuutuubii irra wayinee dhaqu. Na kofalchiistanii dhugaa rabbi. Inni kaan hoolaa naan jedha yaa rabbi kee maal si godhe. Wallaahi dheekkamee dheekkamee balaa buusee tan dhugaa rabbi sagalee kana jalaa balleessee haaraa irratti qabee dhugaa na kofalchiistanii iyyuu amma reefu dhaggeeffadheen sagalicha dhaggeeffadheen fulluk godhee arrabsee dhufeetanii. Achi addeebi'ee immoo kolfuutti ka'ee dhugaa rabbii na kofalchiistanii iyyuu dhugaa maa akkam nama arrabsitu eessaa fiddanii arrabsicha anaan maaliif nama arrabsita naan jettu dhugaa akka itti nama arrabsitanii oolaa faa naan jedhe deqaa. Oolaa duute sinaan godhu maali kun hin jedhe inni kaan jaartii jedha inni kaan dullatti jedha inni kaan maal si galche jedha maaliif nan galchumaa Oromoodha miti inni miidhamu. An nama Oromoo kamiif iyyuu nan miidha Oromoo miti saba kan biraatiif iyyuu nan miidha waan dhugaa rabbii garaan na jibbe kamaa maalan godhoon garaan na jibbe isin gowwaadha itti gowwaadha fanaan jetti ijoolleen maqaa isaati. Gowwaa du'aa sinaa godhu maal isinaa fixu jiru. Isinaa fixu warra koomentii kana ciraa keessan warra koomentii daddafaa naa barreessa kana muxux godhee isinaa fixu. Maa isheen hin raftuu hin jedhe maadha dhaggeeffattii dhagaa ishee godhu gowwaa naan jette ani gowwaa fakkaadhaa. Mee na laalaa mee gowwaa fakkaadhaa dara rabbii. Maali kun ijoollee maa isheen ijoollee gubbaa nama arrabsitii balaa seetta buusanii. Maali kun amma sab amma gaa haadha kooftuu biitu yoo or arrabsinee ol galti jedhaniitu isaan na arrabsu. Uyyii haadha kootta wanta an jedhee dhugaa rabbii maali kun bashitanyaa fayyaanii gowwaa wayiitii ati anaa gowwaan gowwaadha tun gowwaa ta'e yuutuubii irra maal hojjedha maanii yoo sagalee namaa ol baasan gowwaadha maanii gaa ganaa iccitii baay'ee isinii fida isiniin jenneen maa iccitii baay'ee isinii fida yoon jedhe maaf gowwaa jettanii na arrabsitu gaa gowwaa duute isinaa godhafachaamee dhugaa nan ciisaa iyyuu Maa isheen ijoollee ittiin bashitanyaan kun dhugaa sagalee jalaa balleesse bar arrabsee dhukkee irraa kaaseetanii deebisee immoo maaltu na rakkisee ijoollee yuutuubii kanaa jimma tana naannessi abbaa koo jedheetanii ciisa iddoo koo tolfadhee rafa abbaa koo an dulloome dulloomne haadha koo rafuudha haadha koo. Dulloomne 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 dadhabnee wannoo taane haadha koo nuti amma ijoollee silaa hiriyoonni kooyyuu gara ijoollee sadii qabu gaani jireenyuma kanaa dhee. Kun ijoollee tokkittii mucaa tokkittii darbadhee akka kurupheedha tokkoon hafe sanuu. Ganaan galee da'a malee. Kanaafuu jechuudha. Maashiin ijoolleen na arrabsitee bar balaa natti buuftee balaa seetta buusu waan hin jedhu. Maali kun atu na baare dhugaa rabbii utuu na baare ani faan amma jaartiidha dulloomeeyyuu. Humna maaliin qabaayyuu utuu na baare bari itti qabataam dhugaa itti qabata itti qaba utuu na baare moo isin itti qabata dhugaa. Ciisuu laata afachaa ciiseen isinitti haasa'a ammoo miti xumuradhee manii isinitti haasa'a malee egaa haadha koo ijoolleen na arrabsite jiraatte nan hambifne ka amma sagalee ayyuu sana yoo fidees immoo iccitiin baasanii naan jedhanii na lolan kaan fidu immoo laala isaan immoo dhaga'uun qaba kaa immoo ergi na arrabsanii immoo dhaga'uun isin dhaga'uun qaba mitiire moo fiduu Fidaa mee nam lama sadii yoo fidi sagalee seettanii nan fida. Sagalee see waraabame lafa jiraayyuu beettanii. Isintu dhiisii jennaan hin dhiise malee isin silaa inaaftota maa dhexxeetti haasofteedhaaf inaaftan immooti haadha koo maanii nama guddaadha dhexxeettaasee rakkoo maalii qabaa silaa jaartiidha rakkoo maalii qaba gaa silaa dulloomee hojoo nama dullooma kana moo haasaatti buusa bar nama waa dulloomee umuriin xiqqoo sokke kana haasaatti buusa qaba. Hojiin qabdu naan jedhanni kaa hojii maaliin qaba abbaa koo ana mana madaamii keessan jira hojii maan nama mana madaamii keessan hojii qabaa hojii qabaa amma namni mana madaamii keessa jiru hojiin qabu bar taa'aa oola hojii maaliin qabaan guyyaa kurkuraan oolu halkan kurkuraan oolu hojii maaliin qabaan yoo taa'an oola haadha koo malee kanaaf achi ol kooraa malee achi ollatti baate ijoollee maanni ijoolleettiin adaban qabdu abbaa faatii keessa hin guddifne maa nama rabsitaa maajoo anuu nama narrabsu. Silaa namni dulloome kun afaan daddarbaa anuu nama narrabsu isin maa nama arrabsitu maqaa isaatiin jette ijoolleen. Maa joo nan badeeyi nan badeeyi nan badeeyi nan badee na ajjeesuu deemtuu maa inni isin yaadni keessan ani isin hin sodaadha seetanii moo maa inni ani isin sodaadheetan miidiyaarra gala seetanii moo maal jechuu keessanii. YouTube ayyuudhaanitu yuutuubii dalagatti ayyuudhaanitu birrii sassaabbatti. Yuutuubii kanaa isheen tokkoffaa sabiskiraayibiin irraa deeffadha. Yuutuubii kanaa irraan deeffadha sabiskiraayibii. Maaloo sabiskiraayibii kee deeffadhu. Shan shan godhi iyyuu deeffa. Siifan kenna hoo barbaadde dhugaa ani dantaa sabiskiraayibii qaba moo an sabiskiraayibii sa'aatii tokko gidduutti sabiskiraayibii 1000 yoo fedhe nan guutaan. Dhugaa rabbii sa'aatii 1000 keessatti sa'aatii 1000 jedha. Ilaalaa kan namni dulloome haasaa dogoggora kala argitanii mitiire. Narran laalinaa kaalaa isinii himee jira bara namni dulloome haasaa dogoggoraa isinii himee jira ala. Ammuma hubattani. Yaadoo ani jechuudha yoo feetan jechuudha yoo feetanii sa'aatii sabiskiraayibii 1000 jechuudha. Sa'aatii tokko keessatti sabiskiraayibii 1000 nan fida. Sa'aatii tokko aandi sa'aat bicha sabiskiraayibii 1000 nan fidaa jechuudha. Kanaaf nan beektanii haasoftu. Deebi'ee immoo sa'aatii 1000 sa'aatii 1000 immoo sa'aatii 2 keessatti nan fidaa jechuudha. Utuu hin barbaade hin barbaanne malee kanaaf nan arrabsinaa isiniin jedha kanaaf bakka isinii himeen jira miti isin maa nama arrabsitu maaliin jedha uummanni mataa qulfii kun mataan keessan maa inni dhugaa qulfii wayiiti. Maa inni isin abbaa kun arrafamee joofachaa fachaa waan arrafadhu dan qajeelfadha guyyaa hojii madaamiirran oole galgala ijoolleen koomentiidhaan mataa na oofti. Maal ijoolleen abaaramtuun akkanaa waaqni maa abaaree rabbi maa abaareen jedha uummata koomentii kana abaaramaa kana isaan abaaru. Sila dulloomee annan ciisaadha koo sagaleen jalatti qabeeyyuu kana bara dhugaa sagaleen jalatti qabee. Sagalee jalatti qabeen dhukkee isinirraa kaaseen deebi'e immoo dhiise maaluma na rakkisee ijoollee kanaa jimma na naannessee daa'ima wajjinii. Maaltu naati mataa na oofe daa'ima ootii namni tokko laman jedhe namni kaan egaa warri kaan egaa sila wanniidha mataan isaanii qollofamaadha warra gaggaarii jira koomentii kana keessa. Kanaaf kaa'amtuullee dubbadhu jedhee tan dhiise malee tun dhukkee isinirraa kaasee illee dhukkee isinirraa kaasa. Beekaman dhiise kaa ayyuunis dhiisin dubbatinii baqqaa ijoolleenis sitti duultee jirti si arrabsiteetti lammata maqaa ijoollee sin dhahini dhiisin dubbatinii sim jedhii dhiisii. Naan jette ayyuunis na gorsitee jirti achumarraan hin dhiisi anoo dubbadhu jedhee baqqaa maali haafu ayyuu koo ijoolleenoo namatti duulte nama arrabsitii jennaan dhiisi adayyuu na arrabsaa oolu anuu nan dhiise koomentii jalatti na arrabsaa oolu jette ayyuun akkuma isin argitan koomentii jalatti arrabsaa ooltu iseenuun jiraatte abbaa koo rabbi si haa jiraachisu. Warri inaaftanii duutan immoo inaaftanii ganaa duutu. Rabbi umurii keessan immoo hin dheeressaa warra akkasii dafee isin gabaabsa warra inaaftan. Akkasi gaa malee ani fedha birrii hin qabu. Tokko tokko immoo fedha birrii yuutuubii guddifachuuf akkana gooti. Fedha birrii qabdi. Ara fedha birrii hin qabu ani waan birriin isheen borga nama dhumtu miti. Birriin isheen daara daakuu taatu miti. Birriin ani birriin Maalidha birrii birriidhaaf jettee akkana taate gaafa jettan isin hin dabbaru xiqqoo ishee dhugaa isin hin dabbaru aanni birrii birrii yoo ta'e obboleessi kiyyan qaba abbaan kiyyan qaba maatiin kiyyan qaba birrii isaanii funyaan isaanii qabee fidaadhaan yoon barbaade ani biyya arabaatii galee dhugaa rabbii funyaan isaanii qabee fidaadhaan yoon fedha birrii qabaadhe. Zimbilooma giddilleeshii dalagaa dalaga malee ani fedha birrii sana ji'a ji'aan birrii gabaggabamee minaamin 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 jedhu ani fedha birrii hin qabu. Obboleessa kiyya morma qabee fidi birrii jedhanii funyaansaa qabee birrii irkaa fuuchuu nan danda'an. Waan barbaade fidi jedhanii gochuu nan danda'a. Garbi maaliif akka abbaddu isin birrii birrii birrii. Abiyyiin dheengadda obboleessa kiyyaa birrii meeqa kenneef? Doktor Abiyyiin hin argine? Obboleessa kiyyaa miliyoona 3 kenneef bara. Miliyoona 3 badhaase Taakkalee Uumaa wajjin sanoo. Amma iccitii naan baasisisinaa. Kun iccitii guddaadha. Iccitiin falafala gaafa naaru. Miliyoona 3 kennee obboleessa kooti Abiyyi. Yoo barbaade Abiyyi isinii fida. Dhugaa Rabbi. Wallaahi Abiyyi isinii fida. Silkii isaa obboleessa korkaa fuudhe. Abiyyi isinii fida dhugaa. Abbaa seeraati bari obboleessi kiyya magaalaa Adaamaa keessa. Maqaa isaa Yoone beektu dhugaa Rabbi. Maqaa isaa maqaa abbaa isaatii immoo ni. Nabba meeqaa balaan buute. Wayyo wayyo cidii balaffalee dhugaa Rabbi baay'ee baay'ee jedhaame sinaa darbatu.